kan daawwattoota OMN kun oduu idileeti. Oduu idilee har'aa kan isinitti himtu kan faayidaalaasim. Jalqaba irratti Itoophiyaan bara haaraa 2021 kanatti biyyoota addunyaa jeequmsi itti hammaatu hangafa keessa Afgaanistaanitti aantee lammaffaa irraa akka taatu dhaabbanni International Crisis Group jaamuu beeksise. Dhaabbatni idila addunyaa kan dhimma nageenya addunyaa qoratu dursee gabaasaa baasuun akeekkachiisu International Crisis Group jaamuu gabaasaa jidduu kana baaseen akka ibsatti Itoophiyaan biyyoota lafaa jeequmsitti hammaatu hangafa keessatti toora lammataa irratti argamti. Itoophiyaan sadarkaa kanarraa kan teesse biyyoota wal waraansaan beekaman kan akka Yemen, Somaaliyaa fi Liibiyaa fa'a haala caaluun jeequmsi itti hammaachuu danda'a qorannoo jehuun akka ta'etu beekame. Akka gabaasaa Crisis Group kanaatti biyyootii bara 2021 kana keessa jeequmsitti hammaate jaamee eegamu gurguddoon torba kan beekaman yoo ta'u isaanis duraa duubaan Afgaanistaan, Itoophiyaa, Saahel, Yemen, Venezuela, Somaaliyaa fi Liibiyaa ta'uun hubatamee jira. Abiy Ahmed ega aangoo qabate booda hayyoota siyaasaa Oromoo qaroo fi qabsaa'ota sabaaf wareegama ulfaataa baasan diinomfachuudhaan rakkoon siyaasaa biyyattii guyyuma guyyaan to'annoon ala bahu taasisaa jiraachuun beekamaadha. Murni bilxiginaa miidiyaalee ummata Oromoo kan dhugaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaatiif dhaabbatanii sagalee ukkaamsuuf shirrii xaxaa jiru gonkumaa hin milkaa'u jaan qeerroon magaalaa Dirree dhawa. Kana malees maqaa filannoo jehuun ammoo kophaa fi dorgamuun biyya kanaaf nagaa fi tasgabbii fiduu kan hin dandeenye ta'uu beeksisan dabalata qabna. Qeerroon magaalaa Dirree dhawaa mootummaa bilxiginaa maqaa shoror keessummaatiin qabsaa'ota Oromoo dhabamsiisuu fi dugugaa sanyii saba Oromoo irratti gaggeessuu cimsinee morminaa jehu. Murni bilxiginaa miidiyaalee ummata Oromoo kan dhugaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaatiif dhaabbachuun sagalee dhabeeyyii ta'uun tajaajilaa jiru qilleensa irraa buusuu dadhabnaan teejee shira xaxaa jira kan jiran qeerroowwan kunneen murna dantaa aangoo ofiitiif jecha mirga lammilee sarbu kana ammoo ummanni Oromoo waliin ta'ee ofirraa fonqolchuu akka qabus gaafatan. Maqaa filannoo jehuun kophaa ofii dorgomuun biyya tanaaf nagaa fi tasgabbii hin fidu erga jaaniin booda sagalee ummataa ukkaamsuuf paartilee siyaasaa Oromoo maqaa shoror keessummaatiin hidhuun kanneen biroos biyya baasee sabaa fi sablammoota jidduutti ammoo wal shakkii uumuudhaan umrii aangoo isaa dheereffachuu ittiin dhiifnuu jechuun hubachiisanii jiru. Murni kun filannoon gaggeessa jechuun duratti ajjeecha godinaalee Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru saffisatti dhaabuu danda'uu qaba kan jiran qeerroon Dirree dhawaa. Qaamni filannoo dimokiraatawaa ta'een gaggeessa jiru tokko jalqaba biyyaa fi lammilee ofiitiif nagaa buusuu qabaa jechuun yaadachiisan. Qabxilee armaan olitti eeraman kanneen hojitti kubaannaan biyyattiin rakkoo fi sodaa hamaa keessaa ba'uu hin dandeenye keessatti qofuu malti sodaa jehuun keessatti uumee jiran. Filannoo as deemaa jiru kophaa ofii dorgomuu ta'uuf sagalee uummataa ukkaamsuu paartiilee siyaasaa Oromoo maqaa shoror keessummaatiin kan hidhee kan. Biyya baasee kan shiiraa jidduu xaxee walitti buusaa jiru filannoo biyyaalessaa irraa ala gochuu mootummaa bilxiginaa raawwachaa jiru irraa of deebi'ee furmaata waaraa biyyattii fiduu gadi lakkisee shiiraa fi dugugaa gaggeessaa jiru irraa dhaabbatee dimokiraasii dhugaa akka ta'u gochuu qaba. Yoo kana ta'uu baate filannoo miti nageenya biyyattii kana caalaa akka galu beekuu qaba. Barnoonni sirna gadaa kan waggaa darbee sadarkaa barnootaa keessa galee akka baratamu teeffamee ture. Qabatamaan hojii irraa akka oolu manneen barnootaa magaalaa Dirree dhawaa keessatti akka baratamu biiroo barnoota bulchiinsaa Dirree dhawaa akka yeroo gabaabaatti deebisaa nuuf masjiida Najjaashii irratti haleellaa raawwatame kan balaaleffannuu fi qaama waan kana raawwate yeroo gabaabaatti ibsa gahaa miidiyaa biyyattii nuuf kenname murtiin sirrii tahee fi tarkaanfiin sirrii tahee akka tamu yoo kana hin goone immoo waan dhufu kan itti gaafatamu mootummaa bilxiginaa akka tahe mootummaa bilxiginaa maqaa shoror keessummaatiin qabsaa'ota Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf duula dugugaa
eenyummaa saba Oromoo qofa irratti addatti xiyyeeffatee gaggeeffamaa jiruu fi miidiyaalee uummata Oromoo kan dhugaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaatiif dhaabbatan sagalee tahee mirga walqixxummaa fi federaalizimii akkasuma dimokiraasii biyya warra guddaa hojjetaa fi hojjetaa jiru kaamsuuf saatalaayitii dhuunfaa akka mataa ofii malee kan miidiyaalee biroo haqummaaf falman saatalaayitii irraa buusuu fi ukkaamsuu gochaa jiru irraa akka of qusatu hidhaa fi reebicha doorsisaa qeerroo magaalaa Dirreedawaa irratti gaggeeffamaa jiru qaamni nageenyaa fi kaabineen bilchiginaa Atattaamaan akka nurraa dhaabbatan tahuu baannaan balleessinee baduu akka dandeenyu sohuu qabdan kan hiitan akka nuuf gadhiifta dhaamsa qeerroo magaalaa Dirreedawaa jira. Inni biroo barnoonni sirna gadaa kan waggaa dabre gosa barnootaa keessa galuun akka baratama murteeffamee ture qabatamaan hojiirra ooluuf manneen barnootaa magaalaa Dirreedawaa dabalate manneen barnootaa naannoo Oromiyaa keessa jiran hunda keessatti akka hojiirra ooluuf biiroon barnootaa dhimma kanaaf furmaata laachuu qabaa jechuun gaafatani. Aleellaa masgiida Najaashii irratti raawwatame kan balaaleffatan qeerroowwan kunneen murni biyyaan bulchaa ofiin jiru qaama yakka kana raawwate yeroo gabaabaa keessatti seeratti dhiyeessuu qabaa jechuun gaafatani. Gaaffii kanaaf deebii kennuu baannaan walitti bu'iinsa amantaa biyyattii keessatti dhufuu maluuf adda durummaan itti gaafatamummaa kan fudhatu bilxiginaa ta'us akeekkachiisan. Liqiin Itoophiyaa irra jiru birrii tiriliyoona 2.2 takka gahee jiraachuu ministeera maallaqaa madda godhachuun gaazexaan riippoortar gabaaseeti jira. Hammi idaa kun oomisha waliigalaa biyyattii GDP keessa 50.8 akka tahee ibsamee jira. Idaan kun liqaa dhaabbilee idila addunyaa fi kanneen biyya keessa jiran irraan kan fudhatamee ture akka tahes gabaasichi eeree jira. Ragaan gabaasa idaa kan ministeerri maallaqaa fi dinagdee Itoophiyaatti bana ifa baase kun liqaan hanga fulbana 2020 biyyattii irra jiru kun kan ibsudha. Itoophiyaan liqii biyya alaa kana ofirraa tursiiftee kafaluu yoo ta'e malee akka haqamuuf gaafachuuf karaan itti cufamaadha kan jiran ogeeyyiin dinagdee gama isaaniitiin kana godhuu baannaan liqaa dabalataa biyya alaarraa gaafachuuf karaatu itti cufamaa jiru. Dinagdeen Itoophiyaa akka kufuu fi qaala'insi jireenyaa daranuu hammaataa dhufuu isaatiif sababaa kan ta'e raafama siyaasaa fi nageenya dhabuu biyyattiiti jechuun hayyoonni dinagdee fi siyaasaa yeroo garaagaraatti yaada kennaa turaniiti jiran. Itoophiyaan rakkoo siyaasaa keessa jirtuun wal qabatee bara 2020 takkaatti guddinni dinagdee ishee gara 0.0 akka kufu jaarmiyaan maallaqa idila addunyaa IMF gabaasuun kan yaadatamudha. Magaalaa Harar aanaa Shankoor iddoo bishaan bunaa jaamuun beekamutti poolisiin naannoo Hararii qeerroo kadar yoonis jaamu guyyaa kaleessaa akka ajjeesantu gabaafame. Ajjechaa artistaa Haacaaluu Hundeessaa fi hidhamuu qabsaa'ota Oromootiin walqabate hiriira mormii aanicha keessatti gaggeeffamaa tureen haalli garas jiru hammaataa ta'uu matteen OMN'tti mane. Nayimaa Umar Tabalata qabdi. Poolisiin naannoo Hararii magaalaa Harar aanaa Shankoor iddoo bishaan bunaa jedhamuun beekamtutti dargaggoo maqaan isaa Kadar Yoonis Mummee jedhamurratti dhukaasa banuun lubbuu isaa galaafachuun dhagayame. Ajjeechaan kun kan raawwatame guyyaa kaleessaa yoo ta'u sababni ajjeechaa kanaa akka hin beekamin dubbatu jiraattonni magaalatti. Dargaggoo Kadar Yoonis Mummee nama adda durummaadhaan qeerroo wajjin aanicha keessatti qabsoo godhaa turee fi nama hawaasa keessatti kabaja guddaa qabu ta'uu isaa malee badii inni balleessee ajjeechaatti isa geessitu hin beeynu jaa. Jiraataan naannicharraa OMN bilbilaan dubbise. Kanaan dura ajjeechaa artistii Haacaaluu fi hidhamuu Jawaarfaa hordofuun hiriirri mormii aanicha keessatti ka'een wal qabate qeerroon tokko ajjeefamuun hedduun hidhamanii jiraachuu kan himu namni dubbifne kun ergasiyaas waraanni mootummaa bilxiginaa qeerroo hedduu adamsaa akka jiran dubbata. Haaluma kanaan qeerroo Kadar yeroo dheeraaf adamsaa turuun guyyaa kaleessaa manatti itti dhufanii haala suukanneessaadhaan rasaasa itti roobsanii ajjeesan jaa. Sirni awwaalcha dargaggoo Kadar Yoonis guyyaa kaleessaa galgala hawaasa naannichaatiin gaggeeffamee jira. Amma aanaan guutuu kun aanaa kan koodii fi aanaa dirree xiyyaaraa wajjin irratti jechuudha. Aanaa baadiyyaa fi aanaa magaalaa jechuudha. Achitti bakka bishaan kun Kadar Yoonis jedhama. Kadar Yoonis jedhama adda dureedha. Adda duree aanaa kan koo aanaa naannoo sanaaf jechuudha. Akka isaan warreen ajjeesu barbaadan mootummaatu hojjeta. Ajjeese mootummaadha. Poolisii naannoo Hararii kan aanaa kan koo. Duraanuu akka reechaa turan abbaadamtoonni haleessa biyyaa diidamuu
shani mudiyan dia kane akala ku afiya ku ala ta tutu kane ta kana jesan idan idan dia idan ra to ta afuni ku goni barbaja to duranu sababi ne sai barbaja to ne durani tuwaye ne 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 dia ku ajudu ne kairo da ajudu ne kairo ti ba ka sawa ba gafa juwari da tirti da tambuda a ti gonni an ba di sani to ne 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 tabani sa unti urbani ne ka to ne jawani ko ti ne ne ti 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 ne mun baye yori sarwa tan akin da ka kamta ko da dinin sarwa ka sa wa ka wanti wanta ka dubi dinin ni a dinin ne ke ni ka kana na sana ti ne ki kai ta ni da ko ki sai ra kan kai ka na ma hanu da dawo ni da ragu ni ki wala da wani da yi da ka gani mana wa da ni da an ka mana ta ni abba da hun da dubi da ni da abba ke da dawo ni sha da wa hun ke ni da dawo ni ki da ka ti ne da dawo ni ki da ka ga ni da ka na ma in ka ko ku ni da wa ka ta ka dawo ni ta ka ku na ko hora da ni ni ta ti yeroo ammaa haalli nageenya aanaa shankoor keessa jiru yaaddessaa ta'uu himuun maddi keenya kun dhumarratti dhaamsa isaatiin guyyumaan guyyatti duuti mana manatti nutti seenaa jirti waan ta'eef ummanni oromoo wal dhagee wal jala hiriiree falmachuudhaan murnaa afaan qawweetiin biyya bulchaa jiru kana ofirraa fonqolchuu qabaa jechuun dhaame. Godina adda oromiya na nefin finne bulchin samagala sandafa baketti kerowan bayen adam famane hedama jiraachutu dagame motuman abayre basastota baye magalati kaysa facasun kana qarra wacha jiru tawutu himame muhammad markama godina adana nawa finfinne magala sandafa baketti motuman abayre basastota baye magalake sa facasun qerowan hedatti gursisa jiraajadame tarka fin kunni filanno daraadim sifamu demu sababa godachun qerowan dageetti umata sani bratti qaban kararra maksuf wan karurfame da jechun jiraatan magala sandafa baketokko bilbilan o minitti kan himan kadre magalati fi polisin adda nanno oromiya walin tahun sababa shane ballesna jedun hawasa nanicha sana gola jiraachunisi dagame jira angawne biltigna kaanyi tokko maletti media arka qabanetti fayedamun olola darati ni hawasa balla burjaje sun wan fodatama hin qabne da kan jedan namni yada sani o mini blatan kun sirni afan qawwetin biyetti bulchuf tattafatu olola hafarsun wan ma baratame da jechunis dubata madde kenya kunetti dabalun ummanni oromo qabso haddawa kan gegge satrev biya isafi qeesa kesatti salpachu oso entane mirge isa akka kabajamufture ummanni oromo gadado fi roro tana jala bahun kan dandamu tokuma dan woltumse gabrumma kana duma etti gochun hanga hire ofi murtefatu fi enyuma isatin kabajamutti qabso roga hundanu itti fufu qabajechun sidam sakan golabe ke di pani na magala tantra ke ke sat da jiru magala tantra ba ke chun ki pasat tu tu jira ba ke nyana ka pikada da zamma ki tanwa ke tanwa ke ta yan de di umata gatti jan darara jani akata isani umata kar ke ta jani bahir akita sa ini nishanan down the kindesani agaitini abawshane banlekina nukira sajjurti dema jiroes erkuma tasik tilanno sabtanne tasik tikane ganyanti kuni gavate tilanno gatei media rande exame artikase e aga viara jolitra samaje e asumar ralle jolle katale ni yoidra bolidi kya katana majira ni undu kubakanna kana simbo kuni wan harani ti kapso mata getti dararani to an majiru atta kapalani to an maji gonte e pantane to bisso muta ichu kada tam sikoti erawan oromiya yaada sani oromiya media network kennan president nanno oromiya shimalis abdisa hayyota oromo fi qonnan bulto ta jajjabo policy of ibobba sen hedu fi ajjesun hayyun inni iya fatu ummata gowwom suq ofafi jane rakko siyasa dinagde oromiya mudatef sababne hanqina bulchin sagari ta us yaada chesane neema maramasta bala takab Presidenti nanno Oromiya kan ofinjo Shimallis Abdiisa hayyota Oromo fi qonnan bultoota jajjabo policy of ibobba sen hidafi ajjechisiisa hayyonni in iyyafatu ummata gowwomsuuf qofaafi jechuun qeerrowwan Oromiya yaada o emminif kennanin ibsani jiru Shimallis Abdiisa guyyaa lama dura saganta qonnan bultoota adda dure nannicha badhaasu jawurratti haasawa taasiseen rakko fi
rakkoo fi gadadoon biyya kanaa utuu hayyoonni jiranii akkamitti furamuu dadhabee gaafii jedhu haasee ture. OMN dhimma kanarratti miira hawaasaa baruuf jiraattota Oromiyaa muraasa dubbisee jira. Dubbiin shimallis dubbatu kun dogoggora jechuu baannus rakkoo biyyattiin keessa jirtuuf jalqaba kan qubne itti qabamuu qabu pirezidaantichuma mataa isaati kan jiru qeerroon hararirraa OMN fi yaada kenne tokko mootummaan poolisii ofii bobbaaseen qonnaan bulaa jajjabaa ajjeesaa hidhaa fi saamaa osoo jiruu karaa biraatiin ammoo qonnaan bulaa adda duree jechuudhaan warra lafa ummataa saame badhaasuun isaatu agarsiiftuu dhabamuu bulchiinsa gaariiti jechuun ibsa. Harargee baa magaalaa Harargee isin dubbisaa jira. Kun waan nama dawaan mootummaa itti jiranii dhugaa dubbanne biyya sana keessatti akeekanii bira dabuudhaaf rakkoo siyaasinaan deemee hawaasummaa Oromoon keessi jiru akka nama furuu deemu gaddee akka nama furmaata rakkoo kanaa godhuu deemutti haa dubbatan malee isaan maddi rakkoo furmaata. Matti rakkoo siyaasni kan jedhama hawaasummaa Oromoo uummata Oromoo jedhama biyya kana rakkoo siyaasa biyyattii keessatti paartii biyya bulchuun uumame askii irraa jechuudha. Fakkeenyaaf amma akka nama rakkoo diinagdee hawaasa Oromoo furuu barbaaduutti dubbata. Hayyoonni pirezidaantii naannoo Oromiyaati namni waan kana dubbate pirezidaantii naannoo Oromiyaa akka nama rakkoo kana furuu deemutti gaafa dubbatu. Xiqqoollee hin qaanfatanii xiqqoollee isaanitti hin dhaga'amu akka nama rakkoo kana furuu deemu gaafa dubbatu. Hayyoon Oromoo hidhamee jira jira. Hayyoonni Oromoo seektara hundarratti silaa hojjetanii rakkoo furuu danda'an haan biyya ari'amaniiti biyya baqatanii biyya baqaa lammaffaa kan jiranii kaan ajjeefamanii garaa gachii jiranii haan ammoo mana hidhaa jiraniitu. Hayyoonni Oromoo ukkaamsamaniiti gargaa sana osoo jiranuu kun ajjeefamanii osoo jiranuu eenyu rakkoo sanaa furuure. Namoota rakkoo furuu hin dandeenye humna namaa hin baratiin walitti qabatanii eenyuun san furuu danda'a. Kuni soba dhugaa lafa gaatee jiru. Fakkeenyaaf amma dura waanuma kaleessi dubbatamallee akka namni yaadanneetti fakkeessuudhaaf yaalani. Amma yoo muummee ministeeraa kanaan dura ji'oota muraasa dura waan dubbataniitu ture. Hayyoonni saayinsii siyaasaatiin sadarkaa kanaa kan haa ikoonoomiksiin sadarkaa kanaa kan haa bizineesiin sadarkaa kanaa kan inni jiran wannaatu barbaachisaa maayyini warra gartee hin baratiini barbaachisaa yeroo inni itti waltajjii guddaarra dhaabbateetti afaan isaatti dubbate miidiyaalee biyyattii tamsaasan guutuurra dubbatee jiraa jiru sun afeesaa fi tarsiimoo isaan qabatanii deeman ta'uu ifatti agarsiisa. Wanni muummee ministeera tokko ifatti dubbatu maali akkamitti akka dhuunfaa tokkoo kalaalamu osoo hin ta'in afeesa tarsiimoo biyyattiin qabatee deemu jirtu mootummichi qabatee deemu jiru kan ifatti agarsiisuudhaa jiru waanuma san pirezidaantii naannoo Oromiyaati raggaasisuudhaaf. Hojjetaa jira garuu ammoo fakkeessuudhaaf jecha yeroo barriinis bara filannooti fakkeessanii irra diddibanii bira kuturaaf akka nama hayyoota Oromooti bakka kannee akka nama dantaa Oromooti bakka kannee akka nama dantaa uummata Oromoo tarkaanfachiisu jiru fakkeessuudhaaf kan argodhan malee dantaa Oromoo fi Oromiyaa ifa baasu dantaa Oromoo fi Oromiyaa rakkoo keessaa baasuudhaan kan hin qabnee fi hin karoorfanne illee ta'uu uummanni keenya ifatti beeku qaban jira. Qeerroon biraa godina Arsii lixaa aanaa gada basaasaa irraa dubbise tokko yaada wal fakkaataa kenneen mootummaan sadarkaa olaanaatti hayyoota Oromoo hidhaa kaan ammoo biyyaa baqachiisaa jira. Sanuu ammoo hayyoota jajjaboo amilee isaanii cabsuun mana hidhaa garaagaraa irra naannessaa jiraachuu gocha Dr. Hussein Kadir irratti raawwatame irraa hubachuun ni danda'ama. Hayyoota irratti gocha akkanaa raawwachaa gadadoo fi rakkoo uummanni keenya keessatti kufee hayyoota komachuun harka mirgaatiin ajjechaa harka bitaatiin ammoo nagaa gaafachuu fakkaata jechuun dhimmicha hubachiisa. Kuni yaadni isaanii san kun yeroo tokko tokko akka weellistoonni jedhanii hayni afaan qabnaan dhugaa funyaaniin dubbataa akka jedhamu sani. Yeroo tokko tokko Oromiyaan hayyoota qabaatu qeerroo qabaatu akkuma isaan ibsan kana hin qaban garuu qeerroo isaa Oromiyaan qabdu hayyuu Oromiyaan qabdu mana hidhaatitti adamsanii ofii ammootu iyyuu ergamtuu wayyaanee warri kaleessa ture ammoo dhiiga qeerrootti dhiiga hayyoota kanaatiin aangootti ol ba'anii dhaadachuun isaanii kun nu biratti homaa kiiloon qabu madaala takkooyyuu hin kaasu. Nuti ammoo gama keennaan qabsoon keenna akkuma itti fufetti jiraan uummata akka wanni duubatti isaaniin gowwoomsamnee isaaniin sobamnee horiin bitamnee duubatti uummanni aanaa gada basaasaa akka godina Arsii lixaatti duubatti deemu tokkollee hin jiru. Kanaaf isaanillee gareen isaan jala deemullee osoo harka ofii sassaabatanii ragaadhiidhaan isaan sodaachisutti jiraniini haga humna ofiittiin sodaachisu tumuu hiduu haga ammaa akkuma itti fufetti jira aanaa keenya keessatti. Haasofni isaan kana godhaniif ni jiran uummata sobuu barbaadan uummata gowwoomsuu barbaadan kun ofii gowwoomuudha malee haasofni isaanii sun uummata biratti fudhatama hin qabu ofii gowwoomu malee uummata gowwoomsuu hin danda'an kana booda uummanni keenya dammaqee ka'ee jira beekatee jira
kalati garagara dina mahirira baha janiyam maatu ullaki inna aana demu bilbiwa magala sirbo jiram turrati humna urana itina kaniti ummata nagama na yaasani shani balali badda jani tuma afidan soda shani akasiti yaasani kuna mwotu nubirati furataman kabu aso misangu yaka disa ta istansuni le nubirati haasa furataman kamne haasa ayota idani ke irro ajesani wansi la juru bilati gurani isangu rani amma sita mo ke irro jadebo so kamnu ayyo so kamnu yani fakiesa sungu ni fakiesa adamani ibradiba adamani oma umato romo birati furataman haasa inkamne nu impura nulle asa furataman kamne de jenne ilanda waggala ma asetti bulchinsa presidenti Shimallis Abdiisaa jalatti hidamtoonni siyaasaa oromoo mana hidhaa wayyaaneeti hiikamanii turan gara mana hidhaatti kan deebifaman yoo ta'u namoota hidhaman keessaa hedduun isaanii ammoo hayyootaa fi qonnaan bultoota jajjaboo sabboonummaa qabanidha walumaa galatti maqaa fiinxaalessummaa jo hayyoota oromootti moggaasanii poolisii ofii bobbaasaniin hayyootaa fi sabboontota hidhaatti osoo guuranii rakkoo siyaasaa diinagdee oromiyaa mudateef sababni hanqina bulchiinsa gaariiti malee akka presidenti Shimallis jo kanatti hayyoonni biyyaaf hojjetan dhiibuu akka hin taane namoonni OMN dubbise kunneen ibsanii jiru ji'oota jaha asitti ilmaan qonnaan bulaa oromoo dhibbootaan lakkaa'aman poolisii humna addaa oromiyaatiin kan ajjeefaman yoo ta'u manguddoowwan oromoo godinoota adda addaa keessatti ajjeefamuu dabalatee pirezidaantiin waldaa hayyoota oromoo dr Hoseen Kadiir mana hidhaatti dararamaa jiraachuun gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Oduu teenyaa xumuraatiin biyya Saawud Arabiyaa magaalaa hedduu keessatti poolisoonni biyyattii lammilee Itoophiyaa adamsuun hidhaatti guruun dararuun hammaatee jira jechuun baqattoonni mane. Magaalota akka Riyaad, Jiizaan, Jiddaa fi magaalota xixiqqoo baadiyyaa keessatti argamanittis baqattoota baay'ee qabuun manneen dhiphoo tokko keessatti uguruun dararaa akka jiran shamarreen biyya san jiraattuu fi kan hiriyoonni isii jalaa hidhamanii turan OMNitti himtee jirti. Akka shamarreen odeessa kana nuuf kennite jettutti wayitii ammaa kana poolisoonni Saawud Arabiyaa baadiyyaalee biyyattii keessa bobba'uun bifa haaraadhaan baqattoota oromoo kanneen lakkoofsaan hedduu ta'an iddoo hojii isaaniitti ukkaamsanii qabuun hidhaatti darbataa jiran jechuun dubbatti. Kanneen asiin dura manneen hidhaa garaagaraa keessatti baatilee hedduuf dararamaa turan osoo gara biyya isaaniitti akka galfamaniin taasifamin ammas dabalataan namoota haaraa qabuun gara jabeenya. Walirratti tuulanii miidhaa qorqalbiitiif nama saaxilaa jiruu jetti shamarreen Saawud Arabiyaa irraa yaada ishee nuuf kennite tuni. Imbaasiin Itoophiyaa Saawud Arabiyaa jiru rakkoo lammilee biyya isaa irra gahaa jiruuf gurra hin qabu jechuun jiraattonni rakkoon kun irra gahee hammeessanii himatu. Hayyeen gaadaa wantoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduuwwan idilee sa'aatii tanaaf qabanne isaan gammaatti daawwattanidha. Oduu tan isiniif qopheessuun tan isin faana turte faayidaa ilaas gamoo gommaa teeknikaa fi gulaallii sur sagaleetiin abdii jamaltuun faana ture. Qophileen.